Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Bakki kun bakka seenaati. Hijiraa Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam waggaa torbaffaa Rasuulli Rabbii Makkatti umraa godhanii, umratal qadaa ka jedhamu, ka Qureeshi guyyaa muraasaaf Rasuula Rabbiitii hayyamte, umraa godhanii yeroo umraa san fixatanitti Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam mucattii waggaa 26 Meeymunaa bintul Haarith ta jedhamtu, ummul mu'miniina radiyallahu anhaa wa ardaahaa, Makkatti fuudhan. Habasharraa Uthmaan bin Affaan dhufee Abbaasin bakka buufateeti Rasuula Rabbiitii kadhatanii Rasuulli Rabbii Makkatti fuudhanii achitti isaan cidha godhuu barbaannaan Qureeyshi Rasuula Rabbiitiin muddaa hanga sii kennine fixattee waan jirtuuf Makkaan gadi dhiisi jedhanii mushrikoonni Makkaa Rasuula Rabbiitiin. Achi Rasuulli Rabbii sahaabaa isaanii yaasanii gara Madiinaa deebi'uudhaaf osoo deeman bakka Sarif jedhamu, bakka taarika, bakka kanatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Meeymunaa bintul Haarith asitti fuudhanii sargii cidha asitti godhan Rasuulli Rabbii bakka kana sallallahu alaihi wasallam. Meeymunaan asitti Rasuula Rabbiititti heerumtee fabanaa biha sallallahu alaihi wasallam fi hadha almakaan. Bittahdiid, kallattiidhaan bakka kana Nabi Muhammad ardii amma irra dhaabbataaru kanarra deeman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabaa isaanii gurguddaa Abaa Bakri Umar wajjin jiranii qabsan, aakhiru zawjaati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi duniyaa, aakhirri xumurri dubartoonni Rasuulli Rabbii fuudhan ta aakiraa isiidha. Meeymuunaa bintul Haarith asitti fuudhanii asitti guyyaa muraasas turanii fa'awlama bi'akthara min shaat, re'ee takkaa ol qalaniiti jedha taarikni. Sargii asi godhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam asirraa fudhatanii gara Madiinaa galan. Waan isin ajaa'ibu, Rasuulli Rabbii Meeymunaa osomaa wajjin jiran duniyarraa deemanii. Meeymunaan Rasuula Rabbii booda waggaa dheeraa jiraatte. Hijiraa Rasuula Rabbii irraa waggaa 51tti gadaa Yaziid ibn al-A'sam jedhamu keessa aakiramte. Hajjiidhaaf Makka dhuftee Makkatti dhukkubsatte. Rifeensa guutuu ofirraa cirtee Meeymunaan dhibeen hamaan isii qabatee fatuwaffiyat fi Makkata al-Mukarrama, sharrabaha Allahu wa harasaha. Makkata al-Mukarramaa keessatti duute Meeymunaan. Waytuma san du'a isiitiin irtajat Makka. Du'a isiitiin Makka guutuun, ummanni guutuun boohee, warri Madiinaa guutuu dhagahee. Waan isin ajaa'ibu immoo, erga duuti Makka na dhufaa jiraatte jette Meeymunaan osoo ruuhiin keessaan bahin, bakkuma Nabi Muhammad cidha kiyya itti godhan sanitti na awwaalaa jette, achumatti qabrii naa qotaa jette. Achi bi'amri Abdillaahi ibni Abbaas habrul umma, ajaja isaatiin, Meeymunaa fuudhaa siree irra naa kaayaa, naa kabajaa, ilma adaadaati illee Meeymunaa wajjin bula, ilma adaadaati Abdullah ibn Abbaas, Meeymunaa fuudhaa na harkaan sochoosina, na harkaan ergarina, kabaja naa godhaafi, fa innahaa ummukum, isiin haadha teessanii jedhanii sahaabonni ka akka Abdullah ibn Abbaas, ka akka Yaziid ibn al-Asam isii faana bayanii bakka kana dhufanii qabrii asitti qotanii bakka amman dhaabbataa jiru haxirii kana keessatti Abdullah ibn Abbaas fi Yaziid qabrii keessa bu'anii isii achi keessatti awwaalanii asitti gaggeessan. Waan nama ajaa'ibu, bakka cidha itti godhattetti achumatti akiraa seente. Achumatti qabrii galte. Maymunaa bintul Haarith gaafa duniyarraa deemtu waggaa 81 jala ni geessi jedha warri seenaa. Maymunaan nama gabbartii Rabbii keessatti dubartoota Rasuula Rabbii hunda caalu. Ragaa sanii Aishaa bintu Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhuma, Maymunaan hiya atqaanaa lillaahi wa awsalinaa lirrahim, rahima sufuu, rahima maxxanfatuu, fira ofii maxxanfatuu fi Rabbiin sodaatuu keessatti nu hunda caalti jette Aishaan radiyallahu anha wa ardaaha. Maymunaan asitti duniyarraa galte. Ummul mu'miniina, ummi wa ummukum fataraddaw anha radiyallahu anha wa ardaaha, dubartoota teenna, warroota gaggaarii, dubartoota fakkeenya gaarii taate, seenaa babbareedduu qabdu, hadiisa Rasuula Rabbii irraa, hadiisa sahiha keessatti Bukaari Muslimitti walii galan, hadiisa 13 gabaaftee san keessa hadiisa dhimma bultiitti wal qabatu, akkaataa dhiqannaa qaama jaarsaaf jaartii isitu Nabi Muhammad irraa gabaase. Maymunaan radiyallahu anhaa wa ardaahaa Jidda irraa kaanee Makkatal Mukarramaa seenuudhaaf wayta dhihaannetti, akama qaala Yaziid ibn al-Asam, dafannaa Maymunata bisarif, Sarifitti awwaalle Meymuna jedhe. Bakka san yaadannee karatti osoo dhufnu garaan bira nu taruu dadhabee as gorree isinillee daawwachiifne. Rabbiin isinirraa haa jaallatu, qiyaamaa dubartoota keenyaa fi isii wajjin Rabbi nu haa kaasu. Nu ulfaadhaa, galatoomaa. Wa sallallahu wa sallama wa baaraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin. جاء أمين أهل السماء وهو سيد الملائكة. Ila haadhihi albuq'a bittahdiid bakkuma kana dhufe. Tabbuma samaawata kanarraa gaara kana gubba bu'e. Wa huwa Jibriil lahu sittumi'ati janaah. Bismillaahi arrahmaani arrahiim. Iqra' bismi rabbika alladhii khalaq. Barakaa qabeenyaa, barakaa ilma namaa, ta ardii ta samii, ta addunyaa aakiraa, halkan seenaa nabi Muhammad Jibriilii wajji addunyaan kun dukkanni irraa saaqame.